Mere ni suno? Yun. Chala mere. Alam mo ka rin? Gusto ka kayo na... Chala! Anjiro seeteen afachuufini. Jira hojiirraan jiran akka keenya. Amma qoosa jiru. Dhagaa hartu miti. Waan ani sin gaafadhu tokko lamattanii akka sinaa deebistan qofan barbaada. Akka umrii keessaniitu taatan immoo bareedaadha. Waan kaleessa gootan badii kaleessa balleessan hunda isaa baruun barbaadamman. Lalo. Kaleessaa dudduuba deetanii jaalatiin haadhaan mataamni... Qoosaan jiru. Lalo hojiin guyyaan immoo. Natti himtu moo natti himta nama? Ati fakkan isa kanaan na dhibama. Ati ammas hin caaltu hangafa saamtee ati. Isa gorsuu qabda moo akkas ta'uu qabda turte sila? Naani lalo. Badiin hundumtuu kan saa caalaa moo kan keedha yookaan na dhibuna? Ana abbaa manaa keeti malee mee hangafa kee guddisuu kee kan ta'e maali? Naannoo ta'e. Maal hin gorsituu manni balleesse iyyuus. Maam nan gorsine gaafa balleesse. Maal atisoo gosa koo dhageesse beektaa? Dhageesse beektaa? Gosaa gorsu ola naasaa. Achi ganatti haasa'u. Yoomi mee akka soddoolii akka firaatti yoomna kan isin wal kabajanii wajjin jiraatanii isin. Awwaa'ee keessan baay'ina dhibba ati gudda salphaa. Ati moo gurri keessa nama naga'u. Saree yoomis dhaga'uu dhiisee beeka maal si dhageeman jiraadhaa ramni. Maannee laasaree maal nasumee moo? Nasumee moo? Isoo sirree maal gochuuf sirree na gorsitee beektaati noon akka hangafaatti na gorsitee beekta. Akka soddaatti na ilaaltee beektaati. Maal gochuuf si ilaala ree? Maal naa godhu? Amma sidi waan gootan natti himtu natti himta nama. Ila amma na gorsi. Ila ansin dhagaati. Si gorsu? Si gorsu? Wayyuu. Gorsuuni? Wayyuu. Baay'ee na gorsi. Baay'ee na gorsi. Yoom qoosaa dhiistuu sini. Na gorti jedhee? Na gorsi hin jedhe. Gorti na kale maal tura? Haala muummitti Al tokko callisii. Lalo hojiin guyyeera. Amma sababa na sobsiistaniif natti himtu moo natti himtaniidha amma ko? Lalo tasgabbaa'ee jedhe. Hojii kee qabna. Tokko rakkoo qabu dura nutti himte. Maal akkamittiin karaa akkamittiin deema? Galgala maala? Sobduu na jechisiistanii? Na sobsiistan miti maal akkamittiin karaa deema? Achi sin ga'u. Achi sin ga'u mee? Hojii kee dhaqatu noo. Amma si natti himtu moo natti himtaniidha? Walii gallaa'uun. Maalitti Natti himtu? Ati natti himtu? Natti himtu ati? Walii gallan jedhee manoo. Maal ana wajjin walii galaan jirtanii kaa? Ana wajjin walii galaan jiru. Walii galaan jiru. Qarshii irraa liqeeffannee deebisanii balu. Kanumaaf saalfanneeti saalfamini. Eessaa wal bartaniidhaam? Eessaa wal bartan? Ati moo akkamittiin hin beektu? Ati akkamittiin nama hin beekne irraa qarshii liqeeffatan? Nama maalummaa isaa hin beekne irraa akkamittiin? Ati moo maalidha? Ati moo maal dhabdeennaan? Maal dhabdeennaan na gaafattaniittu naan? Maal dhabdeennaan na? Gaafa sana hundaa'umsii kan seetan mana kanaa ganna baatee dagaara na buusee jira. As feesaa bitii naan jette birrii nama hin beekne irraa akkamitti namni liqeeffata? Ani beekam. Siin immoo maal jedhaniidha kan isaan si liqeessanii? Akkamitti namatti liqeeffattu sun? Maqaan koo na badeeraa ofumaan ta'achuudha amma keessan. Maal yoo hamma yoo miti baqatamu yoo hamma yoo miti. Ishee dhiista moo? Gurbaa baqachaaf. Lalo. Ilaame. Hin jiran hin deemu hojjennee maqalchina. Inni fayyina maqalna. Hin jiran masiyyuu maal? Hamma yoo miti akkasiin gurbaa baqattantu naa galaan jiru. Ila isa dhumaa waan tokko isinitti hima. Yoo hin jiraattu ta'e akka soddoolitti akka hangafaa qotisuutti wal kabajaa wajjin hin jiraadha. Akka hiriyyaa bakkee keessaa fexfexachaa noolina. Maal lasin gargar ba'aatii deemaa hiriyaa kee miti hiriyaa isaa miteetis. Iddoo adda addaa oola. Ati immoo akka nama guddaatti akka nama. Gaa'ila qabu tokkotti toof kabajjee bareedaa natti fakkaata. Hankeedha kan na dhibu kan isa kanaa caala. Isinitti meerala. Waan balleessan qulqulleessaa. Hunda isaayyuu sirrataa isaa arguun barbaadu namni maqaa koo akka hin oofne. Inni irraanfatinaa immoo kan. Gara waa balleessaa immoo na eegaa. Amma hin deebi'ee dhufutti immoo. Garraamii koo. Daafii immoo kottu si yaada. Maali jedhama? Garuu muumee garuu muumee dhugumaa ati mee caala Ta'uu baaboo. caala maqaa keetimti ilaamee ati mee yoomii nama taataati yoom sammuu nagaa godhattee meeti yoom qaamii bartaati yoomii namarraa adda baatee hirkattummaa dhiistee meeti yoom hirkattummaa dhiiftee mee nama taatee of dandeessee jiraattaati hin jedhiin kaa Baaboo si taasaara. lakki Jaalala keenya ho'aatti bishaan bulluqa naqxe. inni irratti nammee irratti nammee Baaboo si taasaara. Ani immoo deddeebiin immoo si kadhadheera baaba. ilaamee mee asumti of bariiti nama ta'e mee nama miti ati nama ta'e mee nama ta'e mee dhaqee argi mee dhaqee ati akkuma namaa fuudhiiti akkuma koo fuudhiiti obboleessaadha manaa kee wajjin gubadhu mee dhaqee Baaboo akkasii. dhaqee argi mee isaan argaaru kan Waa yaaddeettani. dhaqii baadhee wanjoon baadhee jiraachaa jiru kana mee wanjoo
Qambarriin dudda kootti baadhee faggoon na luqqee jiraatti yeroo kana mee haqee ergime. Maali ati? Hin kabajne wal kabajaatte bolettiin kee. Ela. Na kabajne natti tolani naasa'e enga. Ati soddaadha. Akkasettani? Afaan makee keessaa beeni baab. Siin deebisa. Waan tokkoon dhugaama jiru dubbadhe. Lafa maratti si deebisaan baab. Lakki. Lafa irratti qilleensa irratti ol baasinaa deebisi. Baabo lakki amma siin kadhadha lakki. Waan tokko. Mee nama ta'e mee garaa godhadhu. Lakki baab. Dhiira ta'e meeti. Mee dhiira ta'e dhaqii itti galii mee. Nuffisitti galan beekaan na boleessise. Kuma keena godha. Maali haannoo beekamaadha. Dhaqii itti galii wajjin buufadhu baadhu isa wajjin wanjoon baachaa jiru baadhu ilaali. Nama ta'e. Akka soddaatti na kabaji ollatti naaseen immoo. Ati akka soddaatti jiraadhu ati akka boleessaaf akka hangafaaf sittatti haa sokkitanii boleetti. Obboleetti kun immoo akkasiin jettu gaa. Siin baa oo barbaade hin ba'u. Maasummaa hin ba'a. Obboleetti kun afaan tokko jettuun baanaan obboleetti korra yaabbattee geeraruuf ni ati. Ilaame. Hin jiruun. Sii buusaa jira gooftaan immoo akkasitti ta'u. Ilaame mee an caalu utoo an bofaa jennu jawwee loqloqaa dhufee namichas. Utoo an koo'ennuu an kee immoo mana gabbaayee siree buusaa nafu obboleessaa manaa kee. Faara isaa bakkeetti argeera. Yoo inni gumaati hattee bakkeetti taa'amte siin baatu ta'e. Hanneen. Hattee. Hattuun si. Ana hattuu. Anaare. Ani hin fuudheem. Hattuu. Ani hin fuudheem. Bakkeetti shanjaa iyyuu ganaa beektani. Ani hin fuudheem. Nan diigaan kee immoo. Harka qoree. Deegi. As gidduu rala. Deegi sila ijaaramaa miti diigi. Deegu. Haa ta'u. Maal amma dhaqee mana kiraa hin barbaadadha. Dhaqi. Baabu. Dhaqi. Baabu. Dhaqi bakkeetti gal. Baabu. Barandaa jiraatu. Anaan baabu. Dhaqi boo. Garaanti kennan deemu. Haa takka iyyuu. Achi. Amma kana sin kabajen. Sin kabajen amma kana. Dhaqachi. Qalqallee kun. Rob. Ada mana soda aku? Jirta malu. Kam? Negara? Jirta? Akabat. Mali berbaca kayak apa? Nah, berbaca kayak apa aja? Kot me kot. Alano? Alan. Waham bayar. Bayar am. Ini alam. Ini. Heh? Serang kasu? Tesi sih. Tesi. Hai. Akau. Hai. Barcumee lamaan jiru. Maalan godhate immoo? Maalan godhate teessuma maalan godha? Turaan nufu? Mana koo Nufu? maali? Caalam? Ay roobe. Dhufatteere? Maal dhufaa? Hin kaasu silki? Bilbila hin kaasu? Kaasu jennaan nufu. Dhugaa. Baay'ee moo deddeebite bilbilte? Naqa sadii bilbileera. Naqa sadii. Maal gochuuf sirraa kaasaa roobee koo caalaan nama seeteeti atoo nama gaa'ela namaa diiguun fakkaataadhe malee bofa wajjin jiraatta. Caalaan moo? Anaare. Maal godhe? Maal godhe? Caalaan moo? Ani guyyaa ati kan addoo dhufaa turte maal ishee kanas moo ishee kan biraa moo gaafa jedhee dubbadhu sii galaadhe ati waansaa sammuun keessan kun tokkuma fakkaata bada achi fageessanii yaaduu hin dandeessanii. Waa sii galuu dide caalaa jechuun maal amma kunoo akkani ta'uyyuu eewu kun naa bilbilee maammaa koo naa bilbilee maaluma isa danaa utaalu as bu'ee asii utaalu achi bu'ee irra keessa beetee baratee meeqa wal balai. Maamaa kanammaa dhasanii dandeessi kaa? Meesaam armee maammaa dhalatee ati ija koo guutuun arge natti agarsiisee nolaa. Bo dhiisi nama walitti nama natti hin taane malee dhiisi caalaa maal guyyaa meeqa argaa kanatti dhiisi mana kee hin diigini roobeen mucaa bareeddiidha mucaa garraamiidha roobeen mucaa bareedduudha mucaa mana ishee qabachuu dandeessudha dhiisi yaa gurbaa. Caalaa dhuguma akkas gochaa dhuguma akkas godhaa caalaatu. Nama hin taane simmee warra shamarranii kuni nama hin taane ilaamee mina dhaggeeffatu callee. Kana tasa waan akkatti namanni beekaa ilaani ragaa qabatamaan qaba laa yoo barbaadate. Caalaan baay'ee na jaallata. Egaa maamaa koo moo maaloo koo ishee sanas baay'ee ma jaallata. Baay'ee maali obboleettee wajjin waasaa jee yaasaa itoo gartee mana kana keessaa maattati.
maal gootatti isheen iyyuu maal goota wanta dimiicee kana maal gootatti isheen xiqqoo hojjaa si caalti beektaa isheen naasoo kun hojjaa xinnoo si caalti maal goota waan lafa biraa kana maal goota ittiin jetti. Maamatu hojjana caalana. Si caalti weela soo mucaanis soo maal jettu mucaanis hin bareeddi akka argetto mucaanis kana malkii kana qaqqabdi isa kaan hin beeknu malee maali gaani maamaan naani jala akkasii hubacite lafaan fuudhu qaba caalaa. Amma idaa kaasee immoo maama hirriba keessan maama maali maamaan kun maama jedhaa laloo roobee hima kan geedhi maaleessa bokkaatu roobuu kan jedhu dhiisinaan jedha maqaan raadhaa wanta qabu hin jaallatu. Innaa hankee miti dhiisi roobee caalaan kan kee miti innoomee innoo bagoo deemeera anoo sin aarsodee kanaan duras maali maafan gaa'ela keessan maafan gaa'ela keessan dhiisin boy dhiis anu na aarsa anu waan gurunde malee mee roobee dhugaadhaan oolaa keessi koo baay'ee na gaddaanii dhala namaa akkatti taphachuu hin ta'u nan gorsa waan gorsa fudhaan dhaga'u ani san bakkee kootti boora san keessa kootti booti caala namaaf baay'ee garaan koo na raafama. Ati waa'ee maali boos? Bishaan maal dangadda waa'ee kee gaafanni akkami roobee akkam gootee gurbaa mucaana bakkeetti dhiisaa harta lafa onaa irratti dhiiftaa gaafan jedhu badasi roobee du'aa si haa godhu naan jedhu. Baay'ee garaan koo na gaddaan garummaa nan godha obboleettii isaa wajjin abbaa manaa faadha manaati maqaa boo soddaa isaati waan jedhu wallaala ishee soorra gortee maaloo mucattii fiddaa mucattii ishee dheertuu shana ishee mudhiin ishee soonsaa sana naan qaanaa iddoo maal iddoo isaan qaanaa nan jettati. Caalaan irratti chiitii godhee. Maali citaa duwwaa moo si kukkutee sallee nun beeku maali goota dhiisi moo si kukkuteera. Zikukuteera di satu. Cita sih. Family cala. Malam be kaga no mawan sa. Tuh andra bilbila kasu dem bilbil tafi. Bilbil tafi. Inka sa tetet. Inka su. Inka mala na mollo leibane no na rabai. An ergimo robe jibbite na rabai. Ba ijuma as ergum barbado ni. Akiti tigali warra bajalat kan itanani. Malam makanan. Maal taateedha? Maali? Maal amma kana san suwaamu nageessu? Hin dhufta deemannaa maal? Isan manaa bee moo naaf eegaa? Maali maal taateeti? Lalo dubbiin babbadeera. Maali? Dubbii wal bareera. Maali? Lalo mee amma dhugaa mee lalo. Sitti nu jiraachisa moo? Baabuun nu jiraachisaa nuuni. Maal jechuudha? Maaltu badeera? Badee? Maali fayyuma jiraannaa manaafati moo? Soddeen koo maali dhabeetta mana keessa obboleessaa fi niitittii san anatu danda'a. Eenyudha anaan moo? Si maanela isaan waan tokko fidadhe keessumatti iyyuu haadhi manittiin kusunedha isayyuu immoo otoo laloon koo ta'edha gaarii mini haadhi manittiin kusun waan mana keessa waan tokko saamunaan tokko kinoorii baabbuu mata akkas naan jedhana. Baabbuu mata akkas mee ammani si jaalladha si jedhani galgal anaan sitti amata. Baabumti baabu shaamte maal namni dhiirri akkas nama isa iyyuumame magaalaa keessa mandara keessa waa'ee hammina kee jibbuma siif qabu. Maal godhiinnan? Maali obboleessa kee mana jiraachiste kanoo waan biraa maal goote haa ta'u nyaata bittee galuu xaafii bittee galuu maal ase kanuma seetaati kanuma kun immoo maal dubbii qabdi baabushaan maal godhette. Roobee koo awwaalee. Roobee koo nan qabadde. Roobee koo dhuftee natti himte. Roobee jaalallee kee moo? An durboota kaanii haa fudheeni. An durboota kaanii haa fula. Waa'ee durboota mandaraa dubartoota mandaraa haafu. Inni akkuma jirutti dhalaan. Lakki wanti kun soba ta'uu danda'a. Baabuu kanan godhu. Maali roobee koo na sobamu? Ani soo. Keessattuu isheetu dubbataa? Ijaafi jette. Maali mandara keessa waa'ee maali taasa? Isaanii si ganee, isaanii si sobee, isaanii maqaa fi qoree maali baabuu amma kanatti jaalallee keessa isa roobee moo isa iyyuu roobii namni biraallee rakkoo hin qabu isa manuma keessaa moo kanan godhu malee. Isan naasee heela. Sunuma roobeen jaalladhu dhiire? Hin jaalladhu dhe funyaan qabee si ajeeffate maali ani siin sobaa roobee maali ani maal akka bitee waan boleessa keessa. Anoo duruma shakkiin ture.
Isa dok. Mali amma kana umiti so. Mali. Is gan natabo. Lappe kun araf. Inni jedhamu dhugaadha jechuudha. Maal fuutaa dha manaa kurra? Maal biraa gootan jedhe? Dhugaama. Ati moo? Ana irratti moo? Nama guddaa dhaabati maqaadhaaf. Utuma ta'ee jaalallee isaa moo? Maal irraa dhabdee? Siin jecha haaraam naa deebis. Sobera seen jechaa ture mana ammanas geejja godhan argutti sobera seen amman jechaa godhan argutti. Eenyudha maamaan jedhe? Maamaa kee duukaa joortaa anarratti chiitii godhu. Akkasuma ishee wajjin biree kaaffii godheera naan jennee. Maamaa kam? Maalli si beekareen maamaa kee? Maatiin si beekareen? Ishee obboleettiin keessi sirra gorti miti akkasumatti. Roobee kaanadha. Dhimma mataa keessi ta'ee maatiin si beekan. Natti bu'i. Maal si godhe maalis si balleessi? Maal taate? Isa kun mudaa qaba. Natti mika. Maalis si godhe natti mi. Roobee tasgabbaa'ee maal taate? Maal tasgabbaa? Ani ammanana keessee ani asin jaalladha jettee na sobdaa kan biraa wajjin bakkee keessaa fandalal taka. Eenyu wajjin hin agartee? Maatii si beekan biree kaaffii goonee banaan jettee na sobdee manaan ka sobdee. Wayyaana. Kanattu seensisa ba? Eeyyee no. Sarara sobdee banana. Maal akkasi godhe wallaalee maal akkasi balleessee wallaalee. Roobee koo. Waan tokko sobdee natti bu'i. Na dhageessamni. Maal akkasi godhe qofa natti. Maal akkasi balleessee qofa natti. Waan tokko yoo waan nagoote hin qabdu maal dhageesse? Waan baay'ee maal dhageera. Dhageera wanta hunda isaayyuu dhageera. Maalis si godhe. Maalis si balleesse. Waan tokko iyyuu waan taasisu. Isa kun mudaa qaba. Isa kun mudaa qaba. Abbaan kee wajjin jirtu abbaan kee wajjin. Amboobee garaa koo gubate anaata. Waan kanas hin beeku waan roobeen koo haasaa wal dandamte isaa haasaa kenna naaman. Anis waan laloon koo haasaa walte situ uume malee wanta tokko waan isaa situ na jiraachisa situ na baata maaloo wanta jedhamu. Maamii shoomaa eeyyuu maamaa so biree kaaffii otoo hin jalqabiin moo akkasuma godhee yaaduu eeyyuu maamaa soddee akkasuma koonaa ni gala. Kana wal kabajii soddaan waliin qabu kana. Ati gamana naariite naamatta maal goona beekta lamaan keenya iyyuu furmaatti dhufuu qabanii. Prank. Qoosa akkasiin barbaadu nageessu miti. Qoosa akkasiin barbaadan. Waaran Roobet taasifame hundi isaayyuu piraankiidha sobadha. Waanan laloo taasifame hundi isaayyuu sobadha piraankiidha. Tapha ijoollee qabataniirtu isinii. Ammami. Maali laloo qofa? Jireenya namni maal lasin qabara? Waan barachaa jiru beektoon. Theatrical art. Moomaa jedhama. Isin Ingiliffita fiizikaal. Kaayi ilaalu. Walumaa gala qoosaadha isin bohaarsuuf inni. Qoosaadha. Qoosaadha fiigdina naannoo. Maal isin cogara keerraa dhimma qabdu? Nama guddaadha ammoo. Qoosaadha isin jajjaarrayi maal isin qoosaan beektanii? Roob al tokko yoo akkas ta'e malee bareedu qaamaali. Sammuumti keessan firiyaa ta'uu neeti kaayee sammuumti keessan ammati jaalalaan miidhamteetta. Naarsiit. Roobeek. Maali maaf akka isaa taate? Ani kuusin jaalladhaam lalo. Lalo maali isin qoosiyaanoo? Akkuma si wal jaallattan ilaaluu fedha. Salaam waan tokko siin garuu siin bedee. Lammaffaatiin deebiin inni kun garuu sammuu keessa ati salaam jaalalaan qabamteetta. Eenyuun mana dhaqa? Miidhamoodha. Eenyuutu mana dhaqa? Maamii isin jedhe maamii. Adabamu? Maal adabamu? Kanatti nutti ulfaata aarsiif moo? Lubbuu fayyadu.